Waqtiiwwan jiran keessaa namni hawwii guddaan kan eegu, kan wal yaade, kan ittiin wal argu, kan walirraa fagaate, kan ittiin walitti dhiyaatu, kan walitti mufate, dhiifama kan walii godhu, kan jaalala dagaagsu, kan karoora haaraa itti baafatu. Dargaggeessi goobee shamarran shinooyyee sirbuun yaadaa fi yaaddoo isaanii kan ittiin baatan waqtii birraati. Barri moofaan darbee barri haaraan yoo dhufu ililliin birraa yoo urgooftu abbootiin gadaa maanguddoonni fi hayyuun baga bacaqii gannaa hulluuqtanii booqaa birraatti ceetan jechuun eebba waliif roobsuun hawaasa isaaniitiif ergaa baga geessanis dabarsu. Ganna gurraacha nu baasteet booqaa birraa taliila birraatiin nu geesse galanni kan kee haa ta'u. Biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u. Dacheen keenya nagaa haa ta'u. Tulluun keenya nagaa haa ta'u. Malkaan keenya nagaa haa ta'u. Barri dhufu bara quufaa haa ta'u. Bara jaalalaa haa ta'u. Bara tokkummaa haa ta'u. Bara wal jala deemnuu haa ta'u. Bara wal dhaggeeffannoo haa ta'u. Intee dinnaa. Rabbiin nagaan nu oolcha nagaan nu haa bulchu. Qayyeen teenya qayyee nagaa haa taatu. Oromoo afaan tokko Rabbi nu haa godhu. Warra wal dhaga'u Rabbi nu haa godhu. Barri as deemu kun bara gammachuu nu haa ta'u. Bara araaraa nu haa ta'u. Bara nageenyi Itoophiyaa guututti bu'u nu haa ta'u. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Hamaa Rabbi nurraa haa qabu. Ijoollee guddatu daa'ima dhufu kana warra safuu fi sirna gadaa jalatti guddatee biyya utubu Rabbi nu haa godhu. Kan nu jala hiriiru Rabbi nu haa godhu. Aannan sa'a tokko nu godhee warra wal jala deemee xiqqaan guddoo kabajee waliin tarkaanfatee waliin jiraatu waliin gammadu Rabbi nu haa godhu. Bara 2018 fuula duraa kana bara gammachuu bara biyya itti jaarru Oromoon biyya jaaruu jira of bira darbeeti warra nagaan of utubee miila lamaniin lama dhaabbatee of bira darbee saba hundaaf ta'u Rabbiin nu haa godhu. Jaalalatee nuuf kanni tokkummaa ta'e nuuf kanni yaa Rabbi warra wal dhaga'u nu godhi yaa Rabbi warra wal dhaga'u nu godhi dirree teenya dirree quufaa godhi dirree teenya dirree misoomaa godhi yaa Rabbi warra guddaa fi jala deemu nu godhi warra xiqqaa fi ol harkisu yaa Rabbi nu godhi. Kinoo barri 2018 kun bara gammachuu bara argachuuti Waaqayyo biyya keenya nagaa nuu godhe biyya keenya nagaa nuu godhe Oromoo tokko godhe Oromoodhaa jaalala kenne ani jedhee Rabbi haa jedhu ani jedhee tulluun haa jedhu ani jedhee gadaa shanan haa jedhu ana wallaa Rabbitti nu haa guutu. Bacaqii gannaa rooba hamaa cabbii hamaa dheekkamsa hamaa jalaa baatanii booqaa birraa ililii birraa jala bultii ayyaana masqalaa fi ayyaana irreensaa baga geessan baga of kaltan baga waliin geenyen jedha. Ummata Itoophiyaa bal'aadhaaf baga bacaqii gannaa keessa baatee booqaa birraatti baatee jechuun barbaada. Barri kun bara nagayaa, barri kun bara quufaa, barri kun bara araaraa sii haa ta'u. Bara ka wal dhabe itti araaramu, bara ka dhukkubsate itti fayyu, bara ka dhabe itti argatu, bara nageenni itti bal'atu, bara Oromoo idduutti nageenni bu'u, bara Oromoon itti walii galtu, bara Itoophiyaan guutuun itti walii galtu. Rabbi nu haa godhuun jedha. Ummata Itoophiyaa maraaf baga Rabbiin bara haarawaa 2018 fayyaadhaan nagahaan nuun gaheen ja'a. Ummata Itoophiyaa hundaa'uu baga Rabbiin bara dullacha bara 2017 dabree bara 2018tiin nagaan Rabbiin isin gahee nu gaheen ja'a jechuudha. Ummata Itoophiyaa an biyya alaa an biyya keessa jiru ummanni Oromoo an biyya alaa an biyya keessa jirtan hundi keessanuu Waaqayyo bara haaraa 2018 baga isiniin gahe baga nuun gahe. Hawaasa isaanii gorsaa qajeelchaa kan wal lole araarsaa tajaajila irraa barbaadamu laachaa kan jiran abbootiin gadaa Oromoos akkaataa sirnichi eeyyamuun ijaarsa biyyaa keessatti hirmaachuun jijjiiramoota dhufe tumsuun kan karaarraa maqe ammoo karaatti deebisuun ga'ee isaanii baachaa turaniiru. Hawaasa isaaniif adda duree kan ta'an yeroo gaddaas yeroo gammachuus dursanii kan argaman abbootiin gadaa kunniin kan argatan caalaa kan abdatan wayya akkuma jedhamu. Boru kanarraa caalaa fooyyaa akka ta'u amantaa qabu. Barri kun wanni isa adda godhu bara gammachuu bareeda qabna. Bara Finfinneen akkana midhaagde. Bara ilmaan abbaa gadaa Finfinnee midhaagsan. Bara Oromoo Finfinnee bareechite. Barri kun ka kana hunda caalu. Ka naannoon hundi akka Finfinnee midhaagde kanatti midhaagdu Rabbi nu haa godhu. Gadaan roobaaf gabbinna nu haa taatu.
araara rabbiin kiyya waan hunda rabbii keenya tarkaa qaba. Araara rabbiin nu haa buusu. Araara isaa rabbiin nu haa buusu. Oromoo idduutti araarri haa bu'u. Oromoo idduu hinaaffan haa dhabamtu. Oromoo idduu ana si caalan haa dhabamtu. Oromoo idduu ana si caalaa beekan haa dhabamtu. Oromoon bara isiin wal ciqilchitu, bara isiin wal maddii dhaabattu, bara isiin ka hojjate itti galateeffattu, bara isiin kan hojjatin nu hojjadhu jettuun bara san rabbi nu haa godhu. Bara Oromoon afaan tokko taatee waa dalaytu rabbi nu haa godhu. Bara waliigalaan ka biyya bulchaa jiruu fi ka ammoo in komadhe jedhee ala jiru itti araaramu, ka inni itti waliigalu, ka inni gartee nagaa ummata Oromoo kanaaf Itoophiyaa tanatti nagaa buusu. Gara qalbii fi deebi'ee bara Oromoo walii dhiifama godhu, bara inni walii araaramu rabbi nu haa godhu. Sabaa sallammiin Itoophiyaa hundi keetu sabbata keessirraa hiikuudhaan hambiyya alaatillee mormuudhaan waan baay'ee hojjettee galata qabda. Uummanni Itoophiyaa hundumti jechanuu galata guddaa qabdu. Yaa Oromoo baga abbaa carraa taate. Bara biyya ati bulchitu baga abbaa carraa taate. Abbaay afaan hin dubbanna malee abbaa carraa taanee akkanatti eebbaan qophaa'e kana agarree hin beeknu. Injifannoon argame kun injifannoo uummata Itoophiyaati. Injifannoon argame kun gahee olaanaa kan keessaa qabu akkuma bal'ina isaa akkuma baay'ina isaa gahee leencaa kan taphate uummata Oromooti. Jijjiirama arganne kana uummanni keenya waliin haa tiksinu. Qeerroo qarreen keenya waliin haa tiksinu. Foolleen Oromoo sirna gadaa eeguudhaaf bakka hundatti argamtan jijjiirama amma dhufe kana waliin haa tiksinu. Tikseen isaa mootummaa qofa otoo hin taane, eegumsi isaa kan qaama nageenyaa qofa otoo hin taane, kan uummata sabaa sallammii Itoophiyaati waan ta'eef jijjiirama pirojektoota amma jennu kana qarooja keenyaa godhannee haa eegnu, haa kunuunfannu, tiksinee dhalootaaf haa dabarsinu jedha. Bara fuuldurri keenya waan guddoo itti eeggannu tasilaa dhageenyee fi tasilaa gurra keessaa qabnuu fi ta'a agarru ittiin harkannu jechuu. Ha harkateerra ha abdatu irra jaba waan jedhaniif hulaa baharaallee bara ittiin abdannu jechuu. Waan lafa keessaa rabbiin ol nu baasellee bara ittiin dhandhamu itti dhandhamna jennee abdii itti qabnu jechuu. Kanaafuu bara kanallee bara nama jiraatee waan kana riskii rabbiin nu kanallee itti dhimma bahu rabbi nu haa godhu. Bara 6 kana keessatti wanni hojjetame ragaan lafa jiru abbaa biyyaa ta'uu kan kee Finfinnee kottaadha. Namni feetan daawwadhaa magaalaa tana kee deemaa. Namni qe'ee ofiin tosha malee hin diigu. Oromoon biyya jaaraa biyyan diigu. Warri waa dhabdan yoo jiraatan nutti himadhaa rakkoo waliin furreeti ilaa fi ilaamee wal jaarree waliin deemna. Hundinuu gara nagahaatti kottaan ja'a. Safuu fi duudhaa gadaa jalatti hirmaattanii hundinuu wal jaalattanii akka waliin jiraatan akka abbaa gadaa tokkootti dhaamsa kiyyan dabarsuu barbaada. Duudhaalee sirna gadaa keessaa tokko nageenya. Falaasamni sabichaa nageenyi bu'uura jireenyaati jedha. Kanaaf nageenya kan waaressu dhaloota safuu fi safeeffannaa eeguu kan biyya isaa jaalatuu fi kabaju. Gadaani sirna ittiin buliinsa Oromooti. Sirni gadaa sirna dhugaati. Sirna jaalalaati, sirna tokkummaati. Sirna mirga nama hundaa eegu gadaan. Gadaan cubbuu lagata. Gadaan ajjeechaa namaa lagata. Gadaan qabeenya namaa saamuu lagata. Gadaan obboleessa ifii mari'atee rakkoo fi hiikkatuu danda'u qaba malee wal ajjeesaan gadaa keessan jiru. Gadaa jechuun nagaya jechuu. Abbootiin gadaa nagaa labsiti. Gadaan mataan isaatu nagaa. Bulchiinsa yoo ta'e, bulchiinsallee yoo ta'e nageenya wanni inni irratti labsuu jechuudha. Nageenya qabaatuun gaarii. Ilmi xiqqaan biyya ifii guddisuu irratti, tokkummaa irratti, jaalala irratti ka'ee qophaa'uu danda'uu qaba. Dorgomuu danda'uu qaba. Waan lafa keessaa ol ba'u tana irratti dorgomuu danda'uu qaba. Biyya isaa irratti abbummaa isaa mirkaneessuu danda'uu qaba. Jaalalaan mirkaneessuu danda'uu qaba. Hogganoota isaarraa fudhatee dubbii isaa fudhatee abbootii isaa dhaga'ee kabaju safuu qabaatee hiriyaa haadha fi hiriyaa abbaa fi hiriyaa obboleessa fi guddaa xiqqaa daa'ima isaa gadiillee kabajee akka silaa heerri gadaa juunitti qabatee deemuu qaba.
kana isi dhaamnaaf nuti ijoollee teenya dardara keenya qeyroo teenya qarree teenya wanni nuti dhaamnuuf abbootii teessanirraa nagaya dhaaltanii nagaya silaa dhaaltan san biyya teessaniif mirkaneessuu danda'uu qabdanii jechuudha. Gadaan duudhaa mataasaa qabaa, safuu masaataa qabaa. Dhaloonni amma jiru kuni gadaan maal akka tahe, Abu Abaabayyuun akkamitti akka dhufe, dimokiraasii addunyaan har'a ittiin bultu tuni eessaa akka jaarrame sammuu keessan keessatti xiinxaltanii Oromoon gadaa isaatii fi aadaa isaa safuu isaadhaa addunyaa waan itti buluuf jirtuuf isa bira darbee addunyaa waan itti buluuf jirtuuf gaafa lafa tanarra mootummaan hin jirre Oromoon gadaadhaan wal bushuu ture, sirna aadaa isaatiin wal bushuu ture. Har'a immoo addunyaan waan nurraa fudhatteen biyya addunyaa dimokiraasii Oromoon qabutu addunyaa keessa bittinee addunyaan ittiin buluu jirti. Yaa Oromoo keenya, yaa dargaggoo keenya, yaa jaarsa keenya hundi keessan dhalaa kormaadhaan durii akkam turree aadaan keenya, safuun keenya, duudhaan keenya maali kan jiru sammuu keessan keessa galchitanii duudhaa ka durii san irratti deebitanii ilaa fi ilaamee wal dhageessanii wal marihattanii kutaan oduu wal qooduu hin taane Oromoon tokko ilmaan Booranaa Bareentuuti hundi keenya kan Itoophiyaa kana keessa jiru Oromoon biyya alaa jirullee hiddi isaa tokko. Hoosummaan Oromoo tokko kan hoosummaa hunda Oromoo ta'uu, gammachuun Oromoo tokko gammachuu Oromoo hundaa ta'uu, Oromoon ammoo ammata guddifata. Addunyaan guutuun biyya kee keessa bittinee namni guutuun gaafa deeme Oromoon naman tuqu. Kan wajjin dhalateerra kan dhufee qe'ee isaatti galee itti galee irra jabeessa. Duudhaa waan arganne kana wal jabeessinee bakkee bade wal qajeeshinee ilaa fi ilaameen bakki dabe yoo jiraate deebisnee miila lammaniin luka lammaniin har'a waan arganne kana gadi ejjannee lafarra dhaabnee biyya utubuu keessatti hundi keenya gahee keenya bahannee akka hojjattan, akka wal cinaa dhaabbattan, akka sanyii fi amantii waliin qoonne walaqade karramnaa banii aadamaa bichaan gahaadha. Gadaa fi nagaan addaan baheen ilaalamu. Gadaa jechuun nagaa jechuudha. Nagaan immoo waan hunda jiruuf jireenya dhala namaa, nageenya uumama hundaa, waan waaqni uume hundaaf maraaf seera tumee seera itti godhee qajeelchatti godhee gadaan waan hunda waan maraa hammata. Isa lubbuu qabus kan lubbuu hin qabnes lubbuu qabeeyyii lubbuu dhabeeyyii isa jennu jechuudha. Kanaaf gadaan nagaadha. Nagaan immoo waan hundaa. Nagaan gumaata dhala namaati jedha Oromoon. Nama nagaa qabutu waan maraa qaba. Yoo nagaan jiraate dhalachuun, dhalatanii guddifachuun, barachuun, barsiifachuun, diinagdee horachuun, daldaluun, hojjetaan mootummaas hojii isaa nagaan bahee nagaan galuun, qotataanis qotatee nagaan galuun, galfachuun, tifkachuun waan hunda addunyaa kana guutuu kan dursu nagaadha waan ta'eef gadaa keessatti duraan dursee Oromoon gadaan nagaadha, gadaan jaalalaa, gadaan tokkummaadha, gadaan haraaraa, gadaa waan dabe qajeelchaa, waan dabe qajeelchaa jedheet Oromoon kanaafidha gadaa keessatti yeroo hunda Waaqayyoo kadhatu calqaba nagaa jedha. Gadaan nagaadha kan jedhu immoo namni yoo bulu nagaa bultanii waliin jedha. Nagaa ooltanii jedha. Nagaan galtanii jedha. Baga nagaan galtanii waliin jedha. Yoo oleebbisullee otoo waa'ee nagaan dubbatiin halkanis guyyaas bakka deemuttus bakka hojjetuttus bakka socho'uttis nagaadhaaf bakka guddaa kenna waan ta'eef nagaa fi gadaan adda baheen ilaalamu waan ta'eef inni walumatti jira waan ta'eef kanaafidha abboonni gadaa yeroo hundaa abbaa nagaati. Abbaan gadaa abbaa nagaati. Ambaasaadara nagaati. Abbaan gadaa lola labsu haraara labsaa nagaa labsa waan jedhamuuf.
Oromoon sirna isaa tikfatee tokkummaa isaa yoo itiche jijjiirama eegalamee itti fufsiisuu fi nageenya qeesaa fi ollaa isaa eeguuf duubatti hin deebi'u. Barri as deemu kun bara nagayaa, bara nu walii gallu, bara dhugaan dhabamee dhugaan itti argamtu, barri ilmi keenya safuutti deebi'u, bara ilmi keenya haadha abbaa kabajaa godhuuf, bara ilmi keenya abbaa gadaa fi jaarsa fi dhaga'u. Yaa Rabbi Oromoo walii gal. Barri 2018 kun kan Oromoo qofa hedduu hin taane kan ummanni Itoophiyaa sabaa fi sablammiin hundi irratti walii galee misooma ittiin hojjetu, nageenya ofii ittiin tiffatu, kan namni nagahaan bobbahee galee biyya Itoophiyaa tana kaabaa kibba kee akka fedhetti deemee waliin kolfee waliin nyaatee taphatu Rabbiin nu haa godhu. Oromoo wayii jaara, wayii tolcha, wayii bareecha, waan silaa badde hunda toltee dirree Finfinnee tana namni arke, dirree Finfinnee tana namni arku waa Oromoo waan komatu jechu. Kanaafuu akkuma dirreen Finfinnee, lafti Finfinnee bikki adda addaa toltee biyya tanaan jiramoo biyyuma tanaan jiramoo namni dur beeku biyya tana biyya biraatiin jira juu kanatti waa hunda Rabbiin nurraa jijjiiree fuuldura keenya fuuldura gaarii kata lafa jirtu dachii keessaa ol baatee tasamii jirtu gadi buutee tafagoo jirtu dhiyaattee miskiinummaa tana Rabbiin gartee nurraa jijjiiree quufatti nurraa jijjiiree wal jaalannu bara akkasii Rabbi nuuf haa godhu. Oromoon hamtuun qabdu warra hamtuu nutti yaadu sammuu isaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra hamtuu nutti yaadu sammuu isaa Rabbi nurraa haa qabu. Akka malee nu laalu ija isaa Rabbi nurraa haa qabu. Akka malee nu deemu duuba miila isaa nurraa haa qabu. Akka malee nu dubbatu miila gartee arraba isaa nurraa haa qabu. Oromoo walii isin haa galchu. Biyyaaf isin haa tolchu. Ummata isin warra biyyaan dhaabbatu, warra biyyaa ta'u, warra biyyaaf tolu, warra walii tolu Rabbi isin haa godhu. Arrabooda warra marii malee waa takka ka wali ija keessa waliin laalle waliin waa hunda qoratee waa hunda waliin bocatee guddifatu xiqqoo guddifatu Rabbi isin haa godhu. Nuti akka abbootii gadaatti eebbifnee isinitti lallabne lallaba keenyallee nu dhagayaa. Dhaloonni duudhaalee sirna gadaan akka buluu tokkummaan isaa akka cimuuf jijjiirama yeroo ammaa jiru qabatamaan ilaalee isa boruuf kana caalaa akka hawwuu waamichi ni taasifama. Kanneen kanaan dura waamicha abbootii gadaas dhagaanii hawaasa isaanitti makamuun hojii gaarii hojjetanis galateeffachuun duudhaa kaleessa hawaasichi bulfateedha. Nagaa kana fiduudhaaf warri nagaa filatanii waamicha abbootii gadaa, awwan siiqqee, qeerroof qarree, hayyuu Oromoo, abbaa amantaa Oromoo, guutumaan guutuu imimmaan Oromoo xaraguudhaaf imimmaan Oromoo irraa warri xaraganii warri waamicha abbootii gadaa dhaga'anii mariitti amananii galan carraa kanaan galata guddaa qabu galatoomanii ulfaatanii bakka deeman kamittillee nagaan isaan faana haa ta'u hojjetanii haa argatanii dhamaanii haa argatanii baratanii haa qaroomanii haa duroomanii hojjetanii haa duroomanii jedha. Warri afes ammas abbootiin gadaa nuti haamleelleen kun yoomillee inni ammas bosonatti hafe ilmaan abbaa gadaati. Uummata keenya saba keenya waamicha karaa nagaa abbootiin gadaa jaarsi Oromoo hayyuun Oromoo abbaan amantaa gochaa jiru. Mootummaan immoo nagaadhaaf harka diriirsee jiru kanatti amananii bara 2018 bara dacheen Oromiyaa guutuun bosonni Oromoo guutuun tulluun Oromoo guutuun bara nagaan itti taatu bara namni dhiifama walii godhee wal ammatee wal dhaga'ee wal dhaggeeffatee biyya keenya amma ijaaramaa jirtu kana guddina calqabde kana itti fufsiisuudhaaf waan irratti wal dhaban mari'atanii marii marabbaadhaan bara Oromoon itti hiikkatee Itoophiyaan ittiin hiikkatee sabab salamiin biyya Itoophiyaa kun bara ittiin gammachuu waliin jiraatu Rabbi akka nuuf godhu kadhaa Waaqaa halkaniif guyyaa gochaa uummanni keenya wanti jaalala caalu hin jiru wanti araara caalu hin jiru. Yeroo amma jiru tana Oromoon duuda waliin galtee fuula hara diiree ifiif irraa deebiftee mari'achuu danda'uu qabdi. Biyya tana fakkeessine tana Oromoo akka salphatti hin dhufne akka salphatti diinni akka isin harkaa hin fudhanne jabaattanii sabaa sablammii jabeeffattanii ifii wal jaalattanii jaalalatee isanirra waan qabdan jabeeffattanii guddoo silaa barbaadan harkachuudhaaf if qopheessuu danda'uu qabdan wal jala yaa'uu qabdan safuu kabajuu qabdan
abbaa keessan kabajuu mootummaa teessan kabajuu qabdan. Hoo tokko taane balbala bishaaniitillee waan arganuufu akkasumas wanna biyyattiin tuni ittiin jijjiiramtu waan hundaa waan mara waan argannuufu ummanni Itoophiyaatillee ummanni Oromootillee dhimma rakkoo qabaatillee gadi taa'uudhaan gattaa'ee furachuudhaan tokko ta'uudhaan biyya kana waliin haa jijjiiru biyya biraan qabnu. Haadholiin keenya nutti hin boo'in, abbooliin keenya dadhabaan jaarsi nutti hin boo'in, haadholiin keenya garaatti baattullee nutti hin boo'in, ijoolleen keenyallee barmoota dhabanii to'i hin rakkatinii bara kana bara jaalalaa bara tokkummaan agoran jedhaa. Bara ummanni Itoophiyaa ittiin badhaadhu, bara naaftaan hundi biyya guutuu keessaan dhangala'u, bara immoo mootummaan Oromoodhaa bishaan Abbayaa kan bara meeqa mootummaan hammamitti yaadaa ture har'a immoo milkeessee wanni hundi kaarri galaanaa kan bahariin illee kan nuu banamee ittiin gammannu rabbiin nuu haa godhun jedhaa.